Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Arraan tana Sheekh Hamzaa ziyaaruufiin bira dhufee mana isaa dhaqeetiin guyya lamaa bira ture. Arra galuufiin deemu jira. Osoon karaa manaa kiyyaa deemu jiruutiin Sheekh Hamzaa piraankii xiqqoo takka irratti dalaguufiin qulfii manatti irraanfadhe je'ee inni na dura kutee jira. Isiniin agarsiisaa xiqqoo booda isallee gizee inni qulfiin fide je'ee kutee san booda ati kaameeraa kiyyaa aan dhokeeffadheetiin piraankii isarra dalagaa. Innaa piraankiin isarra dalagu tana akka itti bohaartan abdiin qaba. Hunnoo Hamzaallee nunnoo akkana deemu jira. Ati qulfiin si fide je'ee karaa manaa deemu jira. Isin gizee inni qulfii fidee gad deebi'etti ani isarratti if jijjiireetiin akka nama isan beekne maal taheetiin piraankii kana dalagaa isin gaanaa hojii tura piraankii kanarratti Hamzaan as deebi'u jira osoo inni dafee asii gadi deebi'initti hunnoo kaameeraa bakka tanatti ni agartanii bakka tanatti dhokeeffadheetiin osoo Hamzaan natti hin dhufne achi keessa kaadhee gizee Hamzaan gad deebi'etti waliin hordofna inshaallah. Hayyee egaa hunnoo walitti deebinee jirra amma hanga Hamzaan dhufutti dafeetiin kaameeraa kiyyallee asii dhokeeffadheetiin jira osoo inni hin dhufnettiin bakka san taa'ee irratti if jijjiiree piraankii kana dalaguu qaba hanga walitti deebinutti tuftii gaariin isin hin jira asiin taa'uun anis bakka anan taa'us asuma as taa'eetiin eeggadhaan as taa'eetiin eeggadhaan hanga Hamzaan dhufutti. Hayyee immoo Hamzaan dhufuu jira. Hamzaan amma as dhiyaatee jira bakka amma booda serious serious ta'eetiin jira. Hamzaa an kofaluuf hin taphadhu hojii hostarti jeetiin biraankii keenya hojii ilaalu. Hamdaan, Hamdaan. Hamdi. Ho, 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 hayli qaas, dab, dab, dab. Dab, tireelu dab, dab, kan. Ho, Hamdi. Maal taate? Saba waan hin qabu na dhiisi. Qulfii maaliif darbita barra qulfii mana hoo hoo qabi hoo. Kaay nu kaasi tireena dhaqqabannaa itti ol ka'i. Saamsaa nu dhiisa kaa saamsaa maali isa? Irarree jira teenyaaf waan hin ta'in qabna. Maal taate mee ol godhu naa himi kaasaa maal taate Hamdii? Saamsaa na dhiisi. Mobaayila maa darbitoo? Haa cuftu dhiisi mobaayilli fidaa kiyyaa waan dhiisi. Ol ka'i ol ka'i mee ol ka'i ol ka'i naa himi kaa waan taate. Naa himi kaa waan taate naa himi mee. Waan taane Hamzaa na dhiisi saamsaa. Saamdii ammuma nagayaan addan addan deemne. Ta'uu seeraa reetti jira. Warra kiyyaan irra dawwalee waan hin taane naan jaanii irraa maaliif hin jiraadha? Itoophiyaarraa moo? Duba maa boocha natti himi kaa ol ka'i maaltu maal ta'e Hamdii? Waan haa godhu hin dandeessu Hamzaa na dhiisi. Haa namaa du'ee siin jaani. Maali duba maali wanni biraa tataate Hamdii? Aboo obbolee aboo ol ka'i kaa Hamdii ol ka'i sa. Saba Hamzaa na dhiisi na dhiisi. Maali mee maal waan maal akka taate natti himi kaa ol ka'i ol ka'i. Hamzaa na dhiisi Hamzaa. Maal taate maal siin jaani maal siin jaani si dawwalan. Hamdiif gaddi isii na dubbadhu kaasa. Hamzaa na dhiisi. Yaa ilaahi. Aboo maaluma fitinaan akkanaa boo mana gee addan baane maali maal siin ja'an natti himi kaa. Saamsaan atuu sin beeku na dhiisi. Maa na darra taate amma na darra jirta na yaadu jirta si fakkaata malee. Bara waan ati taateen si gaafachuu jira Hamdii keenya maal akka taate naa himi. Nan gaafatin. Bakka ani hin du'a asumatti hin du'a asumaan ta'a na dhiisi. Taatu kaa wanni kana asumaan taa jechuun hin taatu ayi. Kamitti hamzaa? Takkaa nu kaasi manatti dachaana takkaa nu kaasi tireena dhaqqabannaa yaa. Dhiisiin nu haa dabru tireenuma san jalaan seenaa. Haaya nu kaa tireena jalaan seenaa. Ee irra jira. Hamdii. Hamdii. Hamzaa na dhiisi Hamzaa na dhiisi. Na dhiisi aan ka'u Hamzaa na dhiisi na dhiisi. Ol ka'i ol ka'i. Hamzaa na dhiisi na dhiisi Hamzaa. Ol ka'e kaanii ana Hamdi ol ka'e ol ka'e ol ka'e haa ka'e mana dachaana nu kaasi. Hin dacha'u. Osumaan ta'u. Hamdi. Hawaa obboleessa kiyya lubbuun ittiin guraaranii takkaa karama maal siin jaan dawwalanii warri Itoophiyaa namaa du'e jaammoo mee maal jaan naa himi. Maa safaatta akka? Hamza Hamza wallahi. Si hojiin taphadhe jeeti biraa keessarra dalagu jiru. Viidiyoolee ofii ilaaluun kaameeraa yaachuu dhabeessee. Nurraa dhiisi. Maa safaatta akka? Hamza Hamza wallahi. Si hojiin taphadhe jeeti biraa keessarra dalagu jiru. Viidiyoolee ofii ilaaluun ilaaluun kaameeraa yaachuu dhabeessee. Nurraa dhiisi waan akkanaa yeroo yeroo namni waan akkanaa hin taphanne qalbii keenya akka awoo qalbii akka nu goote nuti fi maal isa. Hunnoo hunnoo ijoollee teenya ijoollee teenya hunnoo Hamzaan as jira. Awoo yeroo hin taane waan hin taane taphatta Hamdii. Abu jira kaameeraa kiyya achi jala Jechuun yeroo tanaa yeroo amma. Dhiifama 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 Hamzaa keenya dhiifama naa godhi firra. Oo wallahi Hamdii waan hin taane goote jechuun. Dhiifama dhiifama. Piraankii dalaga jeetii sirra dalagu jira ture. Piraankii piraankii onneen teenya nu keessaa hojjechise. Piraankii faranjii qofaa dalagaa Oromoonis ni beekti dalaguudha. Dalayne. Wallahi waan garuu immoo kan sirraa kafalu beeke piraankii tana ati piraankii sirra dalagee taa'ee Aya. dalanii godheetiin sirraa kafala. Ni laalla ni laalla inshallah waliin laalla sanis ta'e sanis inshallah. Akkasii obboleeyyan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkuma daguutti dhufee akkan taane na godhe garuu immoo akkanattiin dhiisaaf hin se'ina irraa hin kafala akka ajaa'ibattiin irraa kafaluu ta'a. Tiyyaat inshallah ta'e inni.